Jazakallahu khairan. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجرنا الله تعالى من النار وإياكم، آمين. آية حديث أبن جابو خنوتي حديث ابن والابن ماجه، ابن ماجه ابن جرا jechaadha. Ibnu Maajah ibni jira jeeboo, Ibnu Maajah ibni jira jeeni kanumame wali. Kanuma. آية من حديث جابر، حديث جابر irraa odeeffamee jechaadha. Ibnu Maajah ibni jira jee: ولا تؤمن امرأة، dubartiin imaama hin tahin jechuudha jira jeeni. رجلا، dhiiraaf imaama hin tahin dubartiin takka. ولا أعرابي، namni tokko ka baadiyyaa ka waan diinii fi waan duniyaallee umaan beelellee dhufee moo gartee imaaman ta'inii jeeboo. مهاجرا jechaan nama hijiraa ba'e tokko kan waan diinsaa qajeelloo barateef araabiin tokko dhufee ka wanni hin ta'in jechuudha bar. Araabii diin hin beene baanagaa. لأن الله سبحانه وتعالى سماهم أعرابي خنا مال قري يا رب: الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله جي يا ممري أه؟ ومن أهل المدينة منافقون جدوا رياض دوت، ومن أهل المدينة منافقون جي ور مقالات الرامن جدوا إيه خن من بين إن الله الأعرابي خيزايز بدا نجرا بدوي خيزا بدا يخاو غرتي والله لا كسيد إمام قولة جدوا. ولا فاجر jechuun ammallee namni gartee faajirri tokkollee, namni badaan tokkolleen imaaman ta'in jechaadha. مؤمنا، nama mu'minaatiif imaaman ta'inii yakawo. Namni faajiraa badaan tokko kafarshoo dhufu kan waan hamtuun dallagan as garagalee kawo mu'minaaf imaama ta'uun ni malaare hin ta'u. Ka mu'mina taqiyyitu irra jaalaa jechuudha. وإسناده واهن، sananni hadiisa kanaa immoo laafaadha jee mu'allifeen. Darajaan hadiisaa gaa daciifa jechuudha. لأن فيه عبد الله بن محمد العدوي بن علي هذا جرا عن علي بن جعد جد عن الرهي أوديسي متهم بوضع الحديث جرا نقول حديث موضوع فار أوديسي جوراني شكمي تنافي ضعيف جيني جدوا. آية ربما وهو متهم بسرقة الحديث، حديث قاب غريني حتى اللي جاني سلا namni ilmii hatee ilmii sheekara irraa qara'e kallattiin hin qabne akkanuma online faa deddeemee haateetuma yoo namaa himees da'iif hadiisni isaa jechuudha. Qawatunummaanu ilmiin sheekara irraa qara'an qabaachuun barbaachisa qaawa. لولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. عبد الله بن مبارك خطبة مسلم كيف جيسان كا سلا سنة إيسا قرأته وقت شيخ أبو خميس قرأ إيسان جراج باته نمو الكيتما دليل قدرة ربي خنا يا سجي بر علمي وما فرع عصاواجي ammoo eenyurraa qaraateen jiraachuu qabdii jechuuf jaabata. Saniif gaa bakka takka ilmii dhageeffatanii qara'uun barbaachisaadha jechaadha bar. Haaya. Duba gaadisni wanni nu kan لا تصح إمامة المرأة للرجل jechuu gartee dubartiin dhiiraaf imaaman taatuu jechuu bar. Hadiisa biraa: لا يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة kajuu rawaa Bukhaarii keessa kajuu san santuutu nu kanna إجماع علماء إسلامات jechuudha gartee. ويكاد ينعقد الإجماع على عدم صحة إمامة المرأة للرجل jechuu dubartiin dhiiraaf imaama ta'uu dhabuu irratti ijmaa'aatu irra jiraa hin taatu jechuudha taatu. Haaya. Ammallee gartee namni araabii tokkollee yoo fi nama magaalaa nama muhaajiraatiif imaama ta'e egaa kun jibbamaadha jechuudha malee nama hin beekne yoo ta'e, yoo nama beeku ta'e inumaa ni ta'a jechuudha bara. Haaya, nama salaata beeku yoo ta'e haa. Kaan ammallee gartee egaa faajirrinis namni faajiraa tokko, namni badaan tokko yoo imaama ta'e yoo boodaa yoo salaatan salaanni ni badaa. Salaanni hin badu. Salaanni hin badu jechuudha. أدركت عشرة من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، صحابة نبي را nama 10n dhaqqabee jee wanneen haaya taarikha Bukhariin baase keessatti namni tokko akkas jee: فقد أخرج البخاري في تاريخه عن عبد الكريم الجزري irraa odeesse أنه قال، sahaboota nam 10n dhaqqabee jee: يصلون خلف أئمة الجور، imaamoota cubbuu boodaan kan salaatan jechuudha. كصلاة عبد الله بن عمر خلف الحجاج بن يوسف جچو بر. حجاج بن يوسف فا بودا اوخا عبد الله بن عمر فانو نما صلاتني بر. سنيفو صلاتني وان بوتو جچو دنان. Yoo dandeeme nama gaarii imaama godhatuun barbaachisaadha. Yoo fitnaa sodaatanii gaa waan jaan hin qabaanne hawaa gaa salaanni waa numa jira. Inuma salaatanii jechuudha barka inuma salaatan gaa maal godhanre tokko hin jirretti kaa. Haaya yoo ifumaafuu gaaboo yoo ifumaafuu si ka'uu baate gaa gaaf tokko tokko beeytee salaata kee kana likkuma na boodaan salaatte moo maali jee ifumaafuu dubbii si barbaaduun ni malaa miree. Akka jarri habaaysan faan gaa gaafa biyya teenya dhufan yaa'ii buusaa turan san. Haaya. Maali gaa daliilli keenya kanarratti? A'immatukum yusalluuna lakum. Imaamman keessan kan isin salaatan kuni yoonii fi haqa dalagan haqa qunnaman. Isinis sawaba qabdanii isaanis sawaba qaban hadiisa kanatti deddeebi'eetiin isinii meeme jiran. Eeyyii hawa guyyuun hin dubbadhaa bara. A'immatukum yusalluuna lakum in asaabuu falakum walahum yoo isaan haqa qunnaman isinis ajrii hirkattan isaanis harkatan. Yoo isaan haqa qunnamuu baatan ammoo isin salaanni keessan numa jira. Wa alayhim jee isaan irra diliin jirtii jee boo. Wa in akhta'uu falakum wa alayhim jee hadiisni kun sayyaa kanuma qabataniiti imaamman jowriidhaatii fi imaamman gartee faasiqaa boodallee yoo salaatan salaanni gaa waan badu ammoo boodaan salaatuu dhabuudha jenye wanni jiru gaariin jechuudha bar. مذهب غرير راغا وركا وذهب الإمام أحمد وأتباعه في المشهور من مذهبه إلى عدم صحة إمامته جالسان نما كسي بودان صلاة لين نمن تهو ورجي رجرا قول الراجيني خنما من غنا جبان جچا صلوا خلف كل إمام برا كان أو فاجرا جچو صلاة دي سنين لين ضعيفة إيه Nama salaanni isaa amma kana aslii takkattichi deebine jaan ulamaan. Nama salaanni isaa fayyaa ta'u yoo boodaan salaattees fayyaa numa ta'a. Kasimre faasiqni yogguu salaate bar salaanni fayyaa numa ta'a salaanni isaati. Fisqiin isaa waan biraa taate. Saniif namni boodaa katti hidhatus numa ta'a jechuudha. Hadiisan gaa moggaa lamaan san jiru ta'eefa waan ta'eef jechuudha. Aaya. Waliigallee dubbii tana irratti dubbii tana akka fahamtaniin fedha jechuudha. Namni faajira yoo ta'es boodumaan salaatamaa jenne. Salaanni numa ta'a jenne boodaan salaatuun. Sii galee? Ammoo yoo nifi danda'ame namni muuminaa nama irra gaariitu imaama ta'uu qaba malee inni hamuun ta'uu hin qabu jechuudha. وعن انس رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم انس بن مالك الراودي فمن ربي سر جالته ارجما ربي قال نجي رصوا صفوفكم Aboo salfii teeysan wal qixxeeyfadhaa jee. Waqaaribuu beeynahaa salfii tana walitti dhiheeysaa jee. Wahaadhuu bil a'naaqi ammallee gartee wal qixxaawaa wahaadhuu wal qixxaawaa jee. Bil a'naaqi jechuun morma keeysanii wal qixxaawaa jee jechuun walitti addeelaa jechuudha bar. Mormi namaa yoo wal qixxaawa tokko mormi dheeraa tokko gabaabaa namni tokko dheeraa kan ceekuutti mormi kan kee bu'aaf. Kana mire San wal qixxaawa qiyaasa tokko dhufaa jechumatti fedhe bar. Haaya wal qat godhanii baleetti jechuudha. Rawaahu Abuu Daawud Abuu Daawudtu odeeyse. Wannasaayyu Nasayilleen ni odeeyse. Wasahahahu Ibnu Hibbaana. Ibnu Hibbaanilleen sahiha godhe jechaadha hadiisa gaafa hadiisni sahiha jechuudha bar. لأن الله سبحانه وتعالى كأنهم بنيان مرصوص jee dubbateemi akka waan jaarmaya jabaatitti mu'minni wal cinaa dhaabbataa jee bar. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبا هريرة أوديفم ربي سر رجالة أبا هريرة نجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقما ربي نجي جي خير صفوف الرجال irra caalaan salfii dubartiidha awwaluhaa ta duraatii yebo irra caalaan salfii dubartii ta duraatii Aaya. Washarruhaa aakhiruhaa jechaadha. Washarruhaa jechaadha ammallee gartee irra sharriin salfii dubartiitis. Sheekha dubartii jette muqdira irratti. Dhiifama. Qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam khayru sufuufi rijaal jechuun irra caalaan salfii dhiiraa awwaluhaa ta duraati jette imaamatti aantu san jechuudha. Washarruhaa jechuun irra sharriin salfii dhiiraa immoo aakhiruhaa tarraa boodaati gama dubartiitti gataantu san jechaadha bar. Wa khayru sufuufi nisaa'i irra caalaan khayri salfii dubartootaa immoo aakhiruhaa tarraa boodaati jee. Washarruhaa ta irra sharriidhaatis awwaluhaa jechaan gartee ta duraa san jerawaa muslimii odeessa. Aya. Salfiin dhiiraa ta duraa ta imaamatti aantuutu caala kaawa. Salfii duraatii turre darajaa qabaan beekamaadhaa miti. Naam. Eeka. Alaa tusaffuuna kamaa tusaffu almalaa'ikatu inda rabbihaa qaaluu wa kayfa qaala tasuffu in malaa'ikatu inda rabbihaa yatimmuuna saffa al-awwala fal-awwala jechuu gartee ta duraa guutaa deemanii akkasi salfii godhuun barbaachisa. Liyalini minkum ulul alhaami wan nuha ammas nabiin nagaa fi rahmanni irratti haa jiraatu. Aboo warri aqlii qabu, warri fiqii qabu, warri beekumsa qabu natti hasaanaa jee dubbatee jiraami. Haaya. Law ya'lamuuna maa fi saffil awwali maa fi nidaa'i wa saffil awwali lastahammuu ilayha. Silaa waan gartee azaanaa fi salfii duraa keessa jiru beekanii hixatti darbatan jeemi. Saniif gaa salfiin ta duraa eegasii tatti aantu akkasi caalaa deemte jechuudha dhiiraa. Haaya ta dubartootaatis gaa hanguma dhiira irraa achi fagaattu san saniitu irra gaariidha jechuudha bar. Hoggaa kophaa isaanii salaatan ammoo dubartoonninis salfiin isaaniifis tarma duraa saniitu irra kheyriidhaafi. Kama qaala Nawawiyyu rahimahullahu ta'ala Imaamu Nawawiin fara akka jaanitti maaliif jennaan gaa amma gaa oggoo dubartoota salfiin tun dhiira duubaan taatee akkasitti dubbatee bar. Fi haqqin as-satru wal bu'du jechuudha bar. Wanni akkas jeef haqa isaanii keessatti dhiirarraa achi fagaatu sattaramuu akka gaariitti saniif tarraa boodaa san irra caaltu wanni taatuuf sanii jecha. Hogguu kophaa isaanii waliin salaatan ammoo salfiin dubartootaatis tanuma duraatu irra caala ta boodaatirra jechuudha. Li'anna umuumni salfii duraa san kan gusan isaan irrattis ni dalaga jechuudha. Hadiisni kun kan isaan baasu waan ta'eef. Aaya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عبد الله بن عباس رضي فمن ربي الرجالته قال نجي صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم اركما ربي وجنين صلاته ذات ليلة هلكن tokko je halkan tokko mana ergamaa rabbii dhaqeetiin salaate je mee salaata ergamaa rabbii kan akka inni itti salaatuun baradha jeeti mana haboo isaa warra ergamaa rabbii Maymuunaa bira dhaqee bule haboo isaa bira. Hoggaa ergamaan rabbii dhufee salaatu ka'ee salaatatti hidhate jechuudha. Akkasitti gaa akkaataa itti salaatamu salaata halkanii kanarraa odeessee beekte. Kanaaf akkasitti dhaqee jechaadha. Haaya faqumtu anniin ka'eetiin dhaabbadhe jee. An yasaarihi bitaa ergamaa rabbiitiin dhaabbadhe jee. Faakada Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam ergamaan rabbii na qabe jee. Biraasii mucaa xiqqaadha gaa inni ilma ganna 14 kanaati yogguu sanii mataa kiyya qabeeti akkasin na naanneeyse jee. Min waraa'ii jechaan gama duubaatii na qabeeti na naanneeyse. Faja'alanii an yamiinihi mirga isaatiin na godhe jechuudha karaa mirgaatti achi na dabarse jee. Haaya karaa mirgaatitti achi na dabarse jee duuba gaa yogguu san akkasi gaa mirga isaa dhaabbatee mirga isaatitti salaatee jechuudha halkan san. Muttafaqun alayhi Bukhaari Muslim odeesse jechaadha hadiisa kana gaa. Haaya gaa insha Allahu ta'ala hadiisni buluukaa kun gaa jajjabaadha yoo irra dhaqattanii bilcheeffattan. Hasanuma keessa rabbi barakaa isinii haa godhu jenna moo insha Allahu ta'ala isin gaa hagana qajeellotti waa'ee imaamummaadhaatii fi kan salaataa tana akka gaarii dubartiinis waan keessaa barbaaddu keessaa argattee namootu adda galla. Hadiisa itti aanu kana keessatti ahkaama hedduu jira waan ta'eef wabi haadha qadri insha Allahu ta'ala naktafi gara tafsiiraa ceeneeti akkasitti rabbiin keenya taate walitti deebina amma achuma irratti haa dhaabnu kana ustaaz waliin.